Lakkii murteen tee bareedduudha, murtee bareedduudha qabda. Sa'a 24 Dubee yoo salmaata jiraatte qofa sa'a 24 hiita malee yoo salmaatatti hin jiraanne bara amatatti illee gora koo qabnu jechuudha. Maqasa gurguddaaniin haramaa kaasa gaafa sanii. Rizqoo wanta maaliif ni beektaa ka oduun hin salamne sanuu. Haya. Ana digir beela digirsi. Tee martida ma waani haddaan imaaday. Baasta ma taalla. Maal amaara? Biddeena xibsii. Biddeena amaaraatiin salamtee har'a. Rabbi siyaasa meeqa illee jirutu. Amma naafeeree hoteela na geessee biddeena afaan biddeena amaara wajjin. Biddeenni amaara kafoon qabu bareedaadha. Bayyaanat hin ta'in malee. Ibsiidha bar. Afaan naa kaa'ee afaan kaa'eef afaan keessa na dhungate dhungadhe bishaan na baasee na Sana baaftee. Sisala salte biraa dhufte bakka. Risko bar hoteela. Ee haa hoteeluma san keessa bara harmaa ol qaqqabachuu takka hundaa jira. Wacaala kana keessatti hoteela hin qabaachaa hin turre harmaa ol qaqqabachuu takka faadhaa jira. Akkana tachi fooxaa jala akkana tachi kaa'ee harma loossise. Wallahi luuggatu too malee kan luuggannetti. Gin si kotaasista si kotaasisa harka sirra kaayyatee akkan harka sirra oofuu takka feeti Soomaleen tun. Romantic kana sirri beekaa isaan kun wallahi faranjii jalaa baratanii. Wallahi sirri Lakki isaan romantic illee miti dhalaa salula deeman takka illee nyaachisuu takka beekan isaan. Dhalaa saluu deeman takka waan nagayaa nyaachisa. Dhalaan beekadhu baay'ee namni gizee waan nagayaa nyaate salmaata fadha. Wallahi. Yoo waan nagaa yoo nyaatin garaan kee jibee yoo sin qabaanne garaan kee nyaattee waan bareedu tokko yoo garaan qabaatin waanuma gartee haa amma wannummaan ati akkana gaafatti yoo marga gaddaa si beekurra gara kaan si beekurra amma mallaa qabaattee dabba qabattee namni 2800 Sabriinaa follow godhaa TikTokan si jalaa gubatee dafaa mee follow godhaa follow Sabriinaa follow tolchaa dafaadha. Amma nama 900 ja'anii nama 200 faadhaa beekadhu maka follow si godhate. Amma gaa waan takka waan nagayaa hin nyaatin amma ka biyyaa gaa qororoon an bargaa wallahi Sabriinaa haasawaa kana gaafaan dura fidu sana haasawaa kana bargaa Oromoodhaaf hin finne haasawaa kana sooma wanni hin fide Oromoo biyya faranjii jirtuuf hin fide Oromoon garaa asharaa ta biddeena garaa guddifte tun bilaashuma tajima cabbaallee udaan gurguddaan gana hudduu isaanii keessaa gayyaa fooloo na godhatanii jaamaa rabbi na haa ammallee ammoo warra Ameerikaa jiru nama sadi yoo ta'e. Yaa jimaa quufee jimaa nyaachaa oolee ilkee isaa tana keessa jimaa fi sijaaraa buk godhaa oolee. Uff halkan Faaxuma asibu. Faaxuma Khadija jaan jaartidhaan mana galee Halima jaan bintaatu san ani amma haasawa kana warra hamiida nyaatu warra saanduuchaa warra bargaraa warra piizaadhaa warra kana warra hamiidaa warra waslaadhaa waslaa jedhanii sirriitti soomaleeni warra qiqqilii nyaatu warra xibsii nyaatu sun fide isaan Oromoon teenya dhufanii na fiiganii afaan guurratanii ka gara asharaa ka guyyaa ooyiruu isaa mudhiidhaan gaccitee akaaffachaa oola kun jaartii muxxee arraabsisuu muxxee eessaan dhufee walii jaatiif mana goojjoo mana goojjoo keessa jiru eessaan dhuftee qunxurroo kakaatu hurkaa itti hurkaan oolchan isii hurkaa san siilii ji'a godhuu hin jirtu qunxurroo akkana walii godhaa muxxee kana walii godhaa ji'aan beeksisaan akka nu biraa baasaa. Duubiin joorraa jirtimi. Akkana kaasa. Ijoollee keessaa mukaan kaasa muka dheeraa akkana wanni duuba hirkatee jira. Mukaan akkasitti. Rabbiif jaalladha sana qunnamti isin laakiin. Laa. Jetti gaala isiillee ta goggoon fitte manyaa fi gorora yaastee jirtan. Jetti inni zaa torba zaa jaabi. Laa shiita akkana ol godhee ture. Kanuma lafa raficha warra baadiyyaa tokko sama akkana. Abadan akkasii nan dhufan. Hirriibni kiyya akkana na dhufana. Akkanatti harka jara asirra harka kaa'adhee kan akkanattiin morma jalatti as deeffadha la. Akkana godhee garaa kanarra ciisee cuk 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 isiinis isiin rafu jirti okkota akkana qabatti. Okkota akka cuk cuk cuk. Bakka simmeetiin isiidhaa wanni jibe alla achi rigri tokko bakka san sani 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 achi sani akkasiin jaan hin jaarsa kiyya. Ay kini hima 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 wallahi hima koo yes ne kini. Dadhabee kun rafe. Jette isiin inni waa xiqqishumaa dhaabbadhu. Guyyaa guyyaa bishaan guuraa ooleetiin horii duratti ukaa guuraa oolee jabbilee fi horiidhaan naanneessaa oola kophaati yaa haramaa ooluu san keessaa guuraati. Teetii damiinummaa bilishummaa bakka feete deemaa oolteeti jettee dura qabatte. Anammoo haasofni keenya san bar salmaata kana bar kafinne bar naafi ati. Warri Ameerikaa jiru, Asturaaliyaa, Awurooppaa kana keessa warri jiru haa dhaggeeffatanii haa ofirraa if gammachiisanii jennu. Ha baadiyyaatiin nu jala rarra'ee alaamaa teenya kara nu harkaa hanqisee jechuudha. Wallahi billahi nuti salmaata warra biyya alaatii finne Ameerikaa, Kanaadaa, Awurooppaa, Austraaliyaa minaaminee finne. Laakiin Yoo isaan finne malee maaliif wiskii dhugan warra wiskii dhugulaa isaan sa warra wiskii dhuguu jimaa qabanillee maal waraabeyyaa jedhanii wiskii dhuganii waan adda addaa nyaatanii nyaanni isaanii pirootiina qabaa. Iddoo makiinaa keessa taa'anii seeggaa ofirraa dhalaadhaa wajjin viidiyoo wal agarsanii hogguu seeggaa ofirraa makiinaa keessa dhawanii dhalaan viidiyoo irraa waraabbattee maallaqa fidi jettuun irra qooymee mala keenya kanarra wayyaa fi jennee salmaa taasoo fi eegalee jechuu deemee. Sappoortii illee nu gootanii bara. Wallahi sappoortii nu gootan. Kan viidiyoo teenyaan seeggaa gizee 5 4 firraa dhawan Sabriina. Nama meeqa diaspora kana viidiyoo kiyya share narra godhaa oolu guyyaa kana share share. Na kaafachuu kadha riskoo. Ani Oromoo tana maaliif inni hin feene isin jiru maal beekta riskoo. Namni maallaqa nama kanneen osoo gaafate rakkoo hin qabu. Akkanuma dhufeetti riskoo ija keessa na eegi. An dalagaa hin qabu akkamittiin nama ija keessa eega. Mee akkas kan Block gootaa bakka keessaan tag jettee block goota messenger kee. Follow namaan deebisin add follow an nama takkaaf follow an 30,000 54,000 qaba ma TikTok ma Facebook ni keessa. Nama 14 qofaaf hin follow deebiseen isaan sanuu warra tutujjaara nama 14 sanuu tutujjaara warra doolaara kuma faan argatan. Akkanaan jira harmi santeetuma mee akkana gugga dhigaa xiqqisha xiqqisha. Eeni harmi san keetuma wallahi birgaan harmumma keessan gizeen laaleen miirri addaa tokko na dhama. Beeta Austraaliyaa kana jiru hajamaa deebiin tokko akkanuma nama arrabsu tokko gandi soddaa hunda arrabsee.